Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Obboloota keenya kakkabajamoo qaqqaalii hedduun isin jaaladha. Yesuus gooftaadha warri jettan gooftummaa lafa kaaha. Akka carraa hin beekne taatanii dogongoraa jiraattanii fi Qorontoos tokkoffaa boqonnaa 15 lakkoofsa 24 irra kaalaala. Yesuus aboo hundumaa, humna hundumaa, gooftuma hundumaa golgoleessee mootumicha deebisee Waaqayyo abbaatti erga kennee booddee dhumni ta'a jedha. Kanaafuu Yesuus alayhi salaam gooftuma har'a kennameef sanatti kan silxaan tasattonyaal jedha inninu lafarrattis waaqarrattis gooftummaan naa kennameera kan isin jettan በሰማይም በምድርም ስልጣን ተሰጥቶኛል jedha. Aangoon itti kennamte ta nabiyyummaadha. Ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ummata Israa'el irratti isa muude. Ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala amantii dhugaatiin ergate. Inni immoo kan ergaa isaas dabarfate ergaa isaa sanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa fuudhee jira jechuudha yeroo sanatti. Gaafa kam? Gaafa inni biyya lafaa kanarra jiraachaa ture ummata Israa'el keessatti ergame ummata Israa'el wajjin gaafa jiraatu ergaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isatti dabarse ummatatti dabarsaa ture jechuudha. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه ربين كيا ربين كيسن tokko jesu qofa gabbaraa jedhee jechuudha. Gaafa isaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala gaafa sarara dubbatu guyyaa Rabbiin أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله ati sila haadha dandeetii fi Rabbii gaditti gabbaramaa lameen taasifadha jettee barsiifte gaafa Rabbiin jedhe isa gaafatu laa inni waa akka tabar ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا akkana jedhu. Wallaahi akkana hin jenne jedhaan gonkumaa waakko jedha warri keenya kun beekta waan ati hin qabne yoo sirra kaan waakko waakko takkatti hin jissa waakko jennaan dubbiin hin jirtu beek lakkan hin jenneen Rabbii keessan qofa gabbaraa jedha ani waan ati itti nan ajajnetti jaran ajaju jedha Yesuus alayhi salaam. Namni yaa gooftaa gooftaa naan jedhu jannatan seenuu akkuma jedhu jechuudha. Wangeela Maatiyus boqonnaa 15 lakkoofsa 9 irratti immoo ana waaqessuun isaanii akkasumaan jedha boo. Ana waaqessuun isaanii akkasumaan gati malee isa gati dhabeessa jedha. Yaa hawaasa kiyya qalbii teessan gadhaabaa dhugaa qoradhaa yeroo gabaabaa keessatti jireenya bara bara akka argattaniif immoo amantii jireenya bara baraa ittiin argatan gara islaamummaatti koottaan isin jedha abdii koo dhiifama dheeressuufi miti. Tarii qalbii ta'uu mala wantichi kun wallaahi ruhii nama miiliyoona hedduuti namatti dhagahama obboloota keenya inni kaan qaama keenya haadha abbaa keenyatu keessa jira. Wanni kun immoo akka namatti ulfaatuu danda'u qabaata. Gaafa konkolaataan nama dha'ee kuffisuu dhaabannee iyyinee boonnee badeen lafa balleessina. Gaafa namni ampuulii Toomaas argate tana isii qabadha jedhe iyyinee balaa buufnee bararraannee irraa wal qabna. Gaafa immoo ilmi namaa ibidda bara baraa jahannam waquuduha annaasu walhijaara isa immoo ilma namaa jallataa irraa boodaatii fi dhagaa irraa ijaaramu sanitti darbamuudhaaf isaaf gaafa inni qopheeffamu isaaf gaafa inni kaadhimamu teennee ilaaluun nurra hin jiraatu miira gammachuu nu dhagahamuun nurra hin jiraatu. Obboloota keenya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala daandii sirrii isaan haa eemaru daandii dhugaadhaa tana amantii islaamaa amantii jireenya bara baraa ittiin argatan tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaanitti haa agarsiisuu jedha. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أنا وجهت مرة أجرى وأنتهي في وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hedduun isin jaalladha wallahi hedduun isin kabaja ani wanna akkasiin beeku nama dhugaati wallahi geemii hin beeku har'a taphadhe firii ta'uudhaaf xiqqoo busy ta'aa turre sagantaa irra oolle sanii fi xiqqoo tattaphanne malee nuti wanna akkasii illee hin qabnu qumaari illee qabsiisaa illee hin jiru akkasuma beektu qumaari illee hin qabnu geemii gartee taphatan hin beeknu immoo anaa injifadhee fa'a injifatamteerta naan jedhanii na shawwadaa turanii ani si dhiisee Rabbi si haa dhiisu. Wassalaamu alaikum. Hayyee qaalii koo waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa dhugaa dubbachuudhaaf bashannana akkasii waan guddaa baratan abdii guddaa qabna. Akkasumallee har'a magaalaa Shashamannee keessa fuwaafash gochaa turre baay'ee dadhabbii guddaarra jirra. Otoo kana caala lallabannee nutti tola dhugaa dubbachuu fi akkasuma Ustaaz Suudii Jamaaliif dargaggootaaf namoota magaalaa Shashamannee wajjin bakkoota mimmiidhagoo bashannansiisoo seena qabeessa garaagaraa akkasumallee masgiida garaagaraa deemneetu waan nurraa eegamu kamiyyuu gochaa turreerra. Dadhabbiitti gadi jirruuf baay'eema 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 dadhabne garuu har'a waanuma si yaadnee dhufnee live kana daqiiqaa 30 jennee walii galleetu hamma kana turre. Egaa anis si dhiiseera Rabbi sii badhiisu. Hayyee kanaafiyyuu keessattuu namoonni magaalaa Shashamannee, baadiyyaa Shashamannee, Arsii, Baha Arsii Lixaa keessatti warri dhalatan hundumti keessan iyyuu galatoomaa, kabaja argadhaa. Warri biyya keessan jirre obboloonni keessan isin bakka bu'anii, warri fagoo warri dhihoo nu keessummeessitanii keessumummaa gaarii dhaan bakka gaarii nuu laattanii, dhugaa dubbachuudhaaf yeroo gaarii walii wajjin dabarsineerraa, kabaja argadhaa. Rabbi jannataan isin haa qanasii isin haa qananiisu. Akkuma isin Rabbiif jettanii nu jaallattanii, waan isinii goone hin qabnu jiru, waan isinii goone tokkollee hin qabnu, waan isin fayyadne tokkollee hin qabnu, garuu Rabbiif jecha nu jaallattanii, Rabbi isin isaaf jettan jecha nu jaallattan isin haa jaallatu. Nullee hedduu isin jaallanna wallaahi. Galatoomaa, kabajamaa. Keessattuu Kenboon Kenboon Multimedia. Keeboor. Keeboor Multimedia, akkasumallee Min Halaal. Halaal. Akkasumallee Nuuf Halaal Istiidiyoo yookiin Multimedia Productioniin, akkasuma namoonni miidiyaa, hojiilee miidiyaa garaagaraa hojjettan hundumti keessaniyyuu galata guddaa nu biraa qabdu. Simannaa gaarii nu gootanii kallattii garaagaraatiin. Egaa viidiyoonni Shaashamanneetti waraabne yookiin immoo sagantaalee Shaashamanneetti hojjenne yeroo dhiyootti hunda isaayyuu bifa viidiyootiin isin biraan geenya jennee abdii guddaa qabna. Kallattii garaagaraatiin karaa Keeboor, karaa Keeboor Multimedia, akkasumallee karaa Nuuf Halaal Multimedia, akkasumallee karaa Inkoofanii TikTokii, akkasumallee karaa Feesbuukii Abdii Rakkaasaa, akkasumallee karaa TikTokii Suudi Jamaal, akkasumallee karaa Feesbuukii Suudi Jamaal, akkasumallee karaa TikTokii Gaaddisa Islaamummaa, akkasumallee karaa TikTokii Sulxaan Alkeer, akkasumallee karaa Feesbuukii Sulxaan Alkeer, akkasumallee karaa namoota garaagaraa viidiyoon kun akka inni isin bira ga'u abdii guddaan qaba. Kanaaf iddoo gaarii, iddoo nagaa, boqonnaa gaarii keessaa nu bula isin jennaa. Baay'ee isin jaalannaa, baay'ee isin kabajnaa. Egaa waan jennu hin qabnu. Wassalaam. Akkaana wallaahi. Yoo uummanni wallaahi hedduu takka namatti tola. Hundi keessanuu galatooma, ulfaadha. Rabbi barakaa guddaa isinii haa godhu. Warroonni daawwachaa turtan, akkuma kana kataaftaaf gochaa turtan, namatti tola wallaahi. Wallaahi. Wallaahi hedduu nama gammachiisa. Galatooma, ulfaadha, isin jaaladha. Rabbiilleen isin haa jaalatu isinin jenna. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Abarakaatu. Wayyee kufaari. Abdii. Wayyee. Aartiin lama jira, beektaa? Okay. Islamic aartii fi Islamic daansii kan jedhamu. Geemii nuu meeqa ta'allee naa gaafadhu jechuun, geemii Islamic geemii taphachuun danda'amu. Artii keessatti wallaahi ani akka kootti jechuun waan danda'amu natti hin fakkaatu. Garuu namoonni beekumsa gahaa irraa qaban immoo maal akka jedhan walumaan ni gaafanna. Inshaallah wal beeksifna. Hin gaafanna. Wal gaafanna. Asuma irraa buunee nu gaafate wal gaafanna. Iddoo nagaa bulii qaalii koo. Bu'i. Bu'i. Bu'i bu'i. Bu'iin buuta. Bu'i. Hin bu'u. Dhugaa dubbachuuf biyya dubbisi hin dubbisu. Dubbisu hin dubbisu. Hin dubbisu. Abdii. Wayyee. Biyya abdoon keessaa kafaree baqatetti ati dhuftee lallabde amantee boo. Wallahi ani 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 nama isatti dhiyoo barbaadaan ture man. Mee maal dhalli baqate as keessa yoo birrii taate malee bilaash. Bilaash haraam. Wallahi. Maafi bilaash laata? Mee namni itti dhiyaatan nu gaafadha. Islaamummaa keessa maaltu dhabame? Deebisaa gaaffii maraa. Wallaahi. Bahra bar. ما فرطنا في الكتاب من شيء jedhame maa Rabbi kitaaba kana keessatti wama takkayyuu wanni osoo hin dubbatamin hafe hin jiru misuun wa takkayyuu hin hambifne jedha. Maa Akka jennaan gaafa. Wallaahi sima sima wallaahi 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 nami islaamummaa keessaa baqatee deeme yookiin sheexanatu xaxatee itti galee yookiin yalaaqime yookiin immoo nama maraatummaadhaaf qarqararra ga'e yaadan wallaahi. Yaa subhaanallah. Namni aqliin isaa sirrii jirtu amantii sirrii jirtu tana dhiisee keessaan bahu waan ta'eef. Nama kolfisiisa wallaahi ifa keessaa dukkanatti baqachuu caalaa wanti nama nama ajaa'ibu hin jiru lafa kanarra wallaahi. Waan dinqiiti yaa. Osoo akkanaa ni argama. Egaa dhaloota fuggisoo fuggisoo beektaa herrega keessatti fuggisoo barattee fuggisoo waan jedhamtu wayii tokko jirtu. Tokko lammaffaa ta'e lama tokkoffaa. Dhaloota akkasiitu guute egaa wanti godhamu hin jiru. Dhaloota bubbee. Allah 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 hin barbaaduun siin alaa Allah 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 ani hin fedhuun siin alaa. Allahu akbar. Eenyu naaf taasiin alaa. Takka illee wallaahi. Eenyu naaf ga'a siin alaa. Eenyu naaf ga'e siin alaa. Allah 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 eenyu naaf ta'a siin alaa. Eenyu naaf ta'a siin alaa. Eenyu naaf ga'e siin alaa. Eenyu naaf ta'a siin alaa. Allah Allah Allah. Kechaadha galanni si haa gahu. Allahu Allahu galanni kechaadha faaruun siif haa ta'u. Allahu Ulmaan kechaadha galanni si haa gahu. Allah fuuldura jedhame fuuldura fuuldura kaademu balo fuuldura fuuldura kaademu ifa diini keenya fixa geessinu kana balleessu akka nuti dantarii keenya burjannaatti. Jedhamu. Fuuldura fuuldura kaademu ifa diini keenya fixa geessinu dukkana balleessuuf haqa nuti mindaan taarii keenya burjannaatatti. Fuulduratti fuulduratti kaademnu ifa diini keenya fixa geessinu dukkana balleessuuf haqa nuti mindaan taarii keenya burjannaatatti. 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 Yoo. Mindaan taarii keenya burjannaatatti. Mindaan taarii keenya burjannaatatti. Mindaan taarii keenya burjannaatatti. Fuulduratti fuulduratti kaademnu ifa diini keenya fixa geessinu kana balleessu akka nuti mindaan taarii keenya burjannaatatti. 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 Burjannaatatti. Bor jannatatti, bor jannatatti, bor jannatatti. Wallaahi, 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 bor jannatatti. Dadhabbii keenya walitti qabnee kan nu fudhannu jannatatti. Haadha kuufanii dhaqee obbolaa koo arguufanii. Zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii. Madiinaa isin jenna amma Madiinaa, Madiinaa kana dhugaa dubbachuudhaaf, inshaallah, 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 inshaallah. Yoom walii Deemuu koo akka du'uu koo beekuttan beekan, wallaahi. Inshaallah. Madiinaa kana deemna. Waliin deemnaa? Madiinaa dhaquufanii dhaqeen obbolaa koo arguufanii. Zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii. Zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii. Madiinaa dhaquufanii dhaqeen obbolaa koo arguufanii. Zamzama achi dhugee dhukkuba onnee koo fayyuufanii. Sudii biyya zooyidaa malee akka roobbinaa. Gaaf tokko maana solaa. Eeshi. Silaa barrisee kaabaa keenoolaa. Kabajamtoota, jaallatamtoota keenya, ibsaan keenya nurratti cufuudhaaf waan jedhuuf. Egaa utuu wal jaallannuu, utuu wal mararfannuu, utuu walitti mi'oofnuu, egaa gargar ba'uuf jenna karaa viidiyoo. Qaamaaf qalbiin wal bira jirraa karaa viidiyoon jedhu. Kanaaf.